Nageenya keenya eeggachaa misooma keenya itti fufsiisna jedhan Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad haasawa marii Soof Umar irratti taasisaniin nageenya waaraa akka dhufuuf hojjechaan hojiilee misooma itti fufsiisuuf kan hojjetamu ta'uu dubbatanii jiru. Harka tokkoon nagaa waaraa mirkaneessaa, harka tokkoon misooma mirkaneessuuf hojjechuu baannaan badhaadhina barbaannu mirkaneessuu hin dandeenyus jedhanii jiru. Dabalataanis nageenyii fi misoomni hidhata walii qabu waan ta'eef tokko qofa kophaatti baasanii ilaaluun jijjiirama barbaadamu kan hin finne ta'us Abiyyi Ahmad hubachiisanii jiru. Kana waan ta'eefis qabeenya uumamaa Itoophiyaan qabdu beekuu, adda baasuu fi faayidaa biyyaalessaaf oolchuun hojjechaa jirraas jedhanii jiru. Hojii Soof Umaritti eegalame kan abdii namatti horuu fi yaadama milkaa'inaa facaasuudha kan jedhan Ministeerri Muummee boba'aa dabalatee qabeenya albuudaa biroon hedduun naannichatti kan argamu ta'uu himanii jiru. Dhaloota hojii jaalatuu fi hawaasni obsa qabu jijjiiraman Itoophiyaatti badhaatee uumuutiin fagoo mitis jedhanii jiru. Waggoottan 6 boodas Itoophiyaa diinagdeen Afrikaa irraa lammaffaa taate, waggoota 10 booda ammoo Itoophiyaa irraa diinagdeedhaan Afrikaa irraati guddina diinagdee tokkoffaa taate uumuudhaaf hojjetamaa akka jirus Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad hubachiisanii jiru.